hubadhu nama hiriyummaa yookiin jaalala waliif qabdan irraa waan shan hin dagatin. Tokko nama yeroo isaasi waliin gubaa jiru irraan dabarfattee kan biraa hin yaadin yookiin namni ati isarraa yaaddu kuni boodarraa amma isaasiif hanqata. Lama nama kawajaa keessiif eegaa jiru irraan nama biraa hin yaadin deebi'ee si xiqqeessa yookiin namni ati irraa yaadaa jirtu kun kan kabajaa keessiif hin eegne ta'a. Sadii nama jaallattu yoo ittiin wallalte miidhamaa fakkaattee iccitii isaa nama biraatti hin dubbatin yookiin namni sunillee dabarsee nama biraatti si dubbata. Afur nama kolfee siin taphatu hunda garaa kooti jettee hin amanin. Shan nama hammeenya hiriyaa keetii sitti dubbatu daddaftee iccitii kee ittiin himatin. Akkuma hubadhu namni si jaallatu siif amaname jechuun afaaniin siif kakachuu qofa osoo hin taane seerota jaalala ulaagaalee jaalala kee yoo siif kabajee jaalala ishee siif kennite atillee jaalala ishee harkaa fudhatte onnee kee qulqulluu yoo kenniteefidha. Dhugumatti namni ati jaallattu yoo si miidhe anis nan miidha hin jedhin sababiin isaa miidhamaa rabbitu gargaarata waan ta'eef. Nama si fakkaatee shira sirratti yaadu hunda isaanii galatoonfadhu. Jazaa isaa kan kafalu rabbi qofa. Miidhame jettee hin boo'in gammade jettee baay'istee hin kolfin sababiin isaa jibbaa fi jaalala. Yaa nama koo egaa waa dhageesse jibbatu ol ka'ee jaalala fageesse kanaafuu fagaatteem jaalalli dhageesse. Yaa jibba maal taate maaloo lakkii jaalala hin tuqin harka irraa kaasi jaalalli ifaadha lakkii nutti dhaamsin. Jaalalli maal jedhe jibba maal balleesse jaalalli maal jedhe jibba maal balleesse kanaaf kunoo xiqqaaf guddaallee walitti urgeesse maaliif jidduu seente ba'i yoo dhageesse. Bar hojiin jaalalaas ta'e buraa burree al tokko fakkeessee ho'isee mi'eessee garuu achi bahuuf humnan qabdun teessee. Yaa jibba dubbiin kee nu dhiba nama wal jaallate maaliif adda diigda maalumaaf inaaftee walitti jigsita. Lakkii hin gowwoomnu kottaa hin dhaabbanna isa jibbaan diiga jaalalaan jaarranna. Hubadhu namni wal jaallatu tokko yoo waggaa dheeraadhaaf wal jaallatee jaalalli jaraa sun waan lama yookiin seenaa ta'ee jaalalli jaraa gammachuun waliin bultii ijaarratu yookiin sababuma xiqqoo wayiitiif adda bahu jaalala keessatti obsuun gaariidha. Yeroo tokko hiriyaa sitti kolfee siin taphatu kan dhiphachuu kee hin barbaannetti miidhaa kee waa'ee jaalallee keetii ittiin himatin sababiin isaa waan si jaallatuuf jecha sababa keetiif jaalallee kee tuffachuu danda'a. Yeroo tokko hiriyaa keetu si miidha. Hiriyaa kee kan si waliin maaddii tokkorraa nyaatee duubarraan sherriisiif yaada. Hiriyaa kan keellee jaalala irratti hin amanin jaalalli qoosaa miti yookiin jaalallee gaariidha. Dhiironni keenya irra caalaan isaanii jaalalatu isaan qabe malee isaan jaalala hin qabanne. Sababiin isaa osoo isaan jaalala qabanii jaalalleen harka isaanii keessaa bahuu hin dandeessu. Jaalalli isaanii dhaabbataa fi orjinaala ta'ee dhaabbataan kunuunfama. Jaalala jechuun isa kanaan. Jaalalli ofii keef si qaba yoo ta'e kanuma hulgizee jaalalaan miidhamaa nama si jaallatullee kan miituudha yookiin ammoo namuma argiterraa kan jaalalli si qabu ta'uudha. Kanaafuu kan jaallanne tokkoof amanamuun gaariidha. Ati bifa bareedina namaa filattee jaallachuu osoo hin taane haala bareedduu namaa maraxadhu. Jaalala keessatti obsi waanuma jiruudha. Hubadhu hin dagatin kan si jaallatu baay'eedha garuu keessaa kan siif amanamu muraasa malee. Kan akkati barbaaddetti si jaallatu ni jira garuu kan har'aa malee kan boriif si jaallatu muraasa. Kan ati jaallattu baay'eedha garuu kan si jaallatutu muraasa. Kan har'a sitti fakkeessu baay'eedha garuu kan galmaan si gahu barbaacha malee.
kan si kolfisiisee qoosaa adda addaatiin qalbii kee booji'u baay'eedhaam garuu inni qoosaaf malee jaalalaaf siin qoosa hin sehin har'a si waliin qoosee borimmoo sitti qoosa kan si jaallatu jaalala isaa addaan kutuun salphaadhaam garuu nama akkasaa si jaallatu argachuu keetu jabaata malee kan of jijjiiree yaada si gammachiisu siif laatu baay'eedha. Qabxiiwwan gurguddoo sadan gaafa nama si jaallatu argatte hin boontamoo hin galatoonfattu. Obboleessa koo nama si jaallatuuf carraa laadhu. Atis obboleettii koo kan si jaallatuuf carraa laadhu. Kan ati jaallattu gaafa nama jaallatu argate si dhiisuu isaatu mala. Yookiin isheen illee gaafa nama ofii isheetiif jaallatte si dhiisuu isheetu mala. Ati bifa bareedumaan nama hin madaalin. Kaayyoo fi ejjennoo namni jireenya isaatiif tattaafatu ilaali kanatu si baasa. Bareedumaan sobamuu hin dandeessa. Garuu ati bifa bareedaa barbaadda yoo ta'e bifti namaa hin jijjiirama kan fuula ifturra kan fuula dukkana fakkaattee jireenya kee siif ibsitu ilaali. Shamarri shaamaadha. Shaamaan ofii isheetiif hin bobaati. Ofii isheetiif hin dhangalaati garuu ifa nu hundaaf kenniti. Dhiironni keenya irra caalaan kanuma hadha harka keessaa bareeddu qofa ilaalla yoo ta'e suni ammoo dogoggora. Waan lama hin dagatin. Nama tokko yoo itti siqxee haalaaf amala isaa barte malee fageenyatti hammeenyummaa isaa hin odeessin yookaan namni ati namaa gaditti ilaaltuu fi namni ati tuffattu bakka itti yaaddu sanaa ol ta'ee si gammachiisa yookaan ammoo namni ati nama gaariidha nama amanamaadha jettu bakka ati itti eegaa jirtuu fi kabajaan ati nama sanaaf qabdu deebi'ee si gaabbisiisuu danda'a. Waanuma hundaafuu dubbii namaa keessaa hubanii argita garuu namni hin dogoggorre hin jiru garuu dogoggorri wallaalumaa fi dogoggorri beekaa hojjetan wal adda. Tokko yoo si miidhe tokkotu si fayyisa tokko yoo si jibbee tokkotu si jaallata akkuma nama muraasaan jibbamtu namoota baay'een jaallatamuu ni dandeessa. Kanaafuu ilaalchi ati namaaf qabdu ol aanaa ta'uu qaba. Namni tokko haalaaf amala gaarii yoo qabaate abbaa fedhe waliin jiraachuu ni danda'a. Jaalalli boqonnaadha aara galfii galgalaa lameen wal jaallattanii isiniif haa ta'u qabbanaa. Jaalalli biqiltuudha kunuunfadhaa adaraa. Jaalalli cubbuu miti isa beekuuf yaa tiru wanti hamma jaalalaa sammuu kee jeequn jiru. Jaalalli jibban beeku maqaan isaa gaarii tolee isa sooressaaf hiyyeessaa hundattuu abdii horee. Jaalala yoo jedhani maqaan isaa hin bareeda.